Ani amma rakkoo mucaa rakkoo qabaatee qabaatuu baate mucaa argachuu barbaanna malee ka rakkoo isaa achi booda nutu sirreeffata sana. Kanaaf hin bahin. Uumama keetu fakkaatee. Amma Anawar Nima kadhaadhu isin godhama. Inni ni jiraam amma kigoon ragaa isaa kana tu qoratam. Inni Maal silaa godhatan ragaa abbaan asii gadi boo qabamtanitti maal godhatan? Ragaa qabatan. Ilmoo godhatan kun maal? Maal? Eegetta dubbii dhugaa feeta? Eh. Abbaa fi abbarra waa godhadhu jaartii isaa bira ture si gaafsun jedhemi. Eh. Jaartiin isarra wayan jaartii isaa taana. Mm. Naanumi Eh. amma bilbiliiti. Mm. Na waami narra taa'e natti haa murteessu. Dubbii dhugaa feetaa jedhe. Eh. Dubbiin nama qaqqabataan ol naa kan maal isiniin kun uffata adii godhatan qabatanii. Waan gootu. Waa miti. Dhuga tokkana godhu jiraa fi dhara tokkana sochoosu jiraa sun adda nuu baati. Isin yoo dharaan sochii barbadii itti jaalatee boodarra booda. Booda qilee hambuusu booda boodarra booda isin. Oduu isii hamtee. La Maamad Bilbilii waa mana siyuu kan Ni waamne isin qaba. Akka waan isan dhiisu. Dhugaa keetu Naa waa miti jedhe. Hmm? Isuma daloon kan ertemi. Dhugaa jechuun ni jiraata. Ati amma deemete nuti Garri deemu takka jiru. Deemu tokko. Silaa hin baatu. Hin bahu. Itti amantaa. Itti amanaalee walii amma naa waame. Sana barbaadanii. Kana beekame. Si isaa miti hundaa baantu nama barbaadde. Dhaabbatu wayya. Indoom tanuma keessa iyyuu. Intaloo isaan irratti wal dhaban sun illee jirti jee. Eh. Ramallee itti haa dubbisu illee tanuma Akka keessa. namaa hin baatu. Haa dhaabbatu. Suma jechuudha. Sila lansiisaa waa akka goota gootti godha. Ni dhaabbadhaa kaamma Mee batabbuu kabajan manaa fi dhiyeessi kabaja kana xiqqoo isii barsiisuu daa miti ati. Silaa nama kabajjee bare kabajjaa ala nama gaafatta. Haati nama natti. Ni dhaabbadhaa kaaba. Inni waan fedhaa jedhu guyyaan ni dhufa gachalli kaas maal taasisa? Wayyaa. Hello. Hello. Salaam alaikum. Akkam nagaa jirta? Fayyaadha alhamdulillah. Akkam ati nagaa keetti? Maal yeroo maal baddee hin dubbattu illee? Salaama malee hin jettu maal jiru? Wallah alhamdulillah nagaa jirra. Akkam ati nagaa? Ajameetu nu dawwallee lagguma rakkoo bilbilaan. Eh. Akkamiin siin jee? Mee annoon rammaan jibril ittiin mee rahaa hojii kootti mee irra itti jamma gara manaa gala. Eh manan jira eh. Laha jamaa wallah. Hmm? Laha mun jiru akkasii miti shakkina naguma sitti ajamne. Ayyee tama kootu ayyee darbi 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 kootu. Ayyee keessumaa jimaa jira namallee seeta yoo seeku jira. Amma kottaa dhina boo. Ayyee sanumaa fi laa naguma irraa ayyee sisee nagaa. Amma kottaa dhina isaa kanatti. Ee ni dhufachaa hin jiru. Maal Yaa jedhu? Dhufnetti namoonni. Ee waan inni fijee. Sidaan kan jedhu kun mucoon isaa maa jal'istee isaa? Maa jal'istee mucoon maal isaa? Qoosanii yoo gaafannaa miraa dubbina isiin waan jalliftee biyyuu yookiin waan taate Maal yookiin akkuma jedhan kana taati. Haga ammaa maa sababii maal? Ati san jecha gurbaa kanaa yoo sitti himu ana gammaa wanni mataa na qabee biyyuu gosa isaa mataa isaa sallaaluu sitti himu waan akka jiran san isumaa amantii dhabuudhaa waan kana addaan baafadhaaf hin dhufe waan sun dhageessinu. Mi'uma kana addaan baafneetiin sitti himu. An gurbaan jechuu jiru dhageessin mee dhaabbadhu mana maratti hin dubbannu isaa kana. Haa dhufu. Bakka isaa argamu san nu sirreeffata san yaa abu. Ani amma rakkoo mucaa rakkoo qabaatee qabaatuu baate mucaa argachuu barbaanna malee ka rakkoo isaa achi booda nutu sirreeffata. Kanaaf hin balleessin Sun dhimma keenya dhaabbadhu. qabdi. Nuti amma dhimmi nu barbaannu dhimma mucaan nu mul'achuu barbaanna. Eeboo intalli isaa sunuu akkamii callistii oole? Hmm? Ati ni dhaabbadhu ana warma waan taate. Karaa kabiyyaati ni Fi awwaalte maati maaltu si dadalleesse isaati yeroo jireenya kee keessatti. Sii miti nuti ilma Oromoo kamii boquu qamaadha. Hin fakkaata. Uumama keetu fakkaate. Ati ilma Oromootii quba. Maalummaa Oromoo naa beeku. Miidhuma baala nyaattee yoo bobbaasee akka nama re'ee kan qabaa nyaattee nu Baalami sodaatu. baalami waan isaa beektan Maali? maal isaa beekti baalami waan isaa beektan. Maali? Maali isaa taphii baala jettu maal Please. Mee dhaabbadhaa boo hojii walitti dhufanii amma mee Waan isaa maali? Anwar maal isa Anwar maal taate isa? Maali waan Duratti nuti deemnaa beekana. Sammuun likkisi. Ayi dhaabbadhu mee sarin kee bulchu dhaabbadhu mee. Inni haa fide jedhu iyyuu dhiisu guyyaa qabaam. Anama bara hin dubbadhu. An guyyaallee nan Bakki dubbadhu. dhibeen waan nyaata dhibee ta'e si daranu jira dhibeen. Anama guyyaallee nan dubbachiisu beekta. Maal isa? Hin dubbadhu. Kan waan nyaata ofirraa gadi bu'u irraa ta'e isa sammuu si dhibeen seena. Mee badhabboo uf kabaji xiqqishuu isiif kabaji. Kabaja beektan silaa kabaja beektan mana keessa akka seeran dubbi. Xiqqishuu uf kabaji mee. Xiqqishuu isin. Ni kabaja. Kabajaa kanaa silaa. Iddoon dhiirri waliin taasisu isin. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Akkam? Nagaa jirtu? Nagaa. Fayyaadha akkam? Fayyaa wallaahi. Turtiin isaa? Akkam? Tonya. Nagaa. Nagaadha. Guyyaa bultii. Taa, taa. Akkam mama? Nagaa. Kota. Nagaa. Akkam? Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Raa. Akkam? Akkam? Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Fayyaadha. Nagaa. Taa. Taa'e. Wal sirriitti mul'ata. Laa. Lakkoo akkana mul'ata. Laa, astaghfirullah.